Atis. Taphni keessan namaan galu humnummaan gartee ta namni hin beekne ta sooshaal miidiyaa irratti hin beekne ta jaaramtee jirtu jira tarkaanfii ta fudhachaa jirtu. Tun immoo Duree malee waan takka hin beeku furmaata ittiin deebiin yoo reechaa. ati maqmaaqsuma nu taa'e maqmaaqsuma yoo Galatoomaan jaan baganaan jettan ni quuqaman ni onnatan rakkootii keessantu itti mul'atu inni akkas ja'aniif aaranii akkas ja'an maammee keenya. Furmaateef duuba deebi'ee jiiti. Zakoo nu baase, zakoo nu kaste, akkasitti dhaadhashi jirtaami. Naafisi wallaala yaa ta'a afaan lilmee. Yaa ta'a afaan lilmee naafisi wallaala. Sihi firiidha. Kana doo gowwaa gartee gaditti gad horoqa horoqa qaraa gartee keessi qullaa san. Nasiima goyaa qooshaa hoolatte naafisi wallaala wal fahamnaami wal fahamna. Yoo yaman kana keessa takka takkaan baafattan haala wasaala yookiin kan furmaateen nu jalaa hafti jettanii nagaan hin rafina abbatan nagaan hin rafina sanuu dhaabbata. Yaa Rabbi qaceelloon si bira itti naa qaceelchii mitiraa jeen. Qaceelloon si biraa? Rabbi biraa. Rabbi biraa. Yaa Rabbi qaceelloon si biraa itti naa qaceelchii mitiraa. Dheengaddaan ijaaree mana koo jarjaree hin fiiguu si biraa. Doktor Furmaatee jarjartee si biraa isin fiigu jarjartee si biraa hin fiigini. Qaceelloon Rabbi biraa laal. Saaruqni kee eenyurratti? Akka waliin beeknu. Akkuma waliin beeknutti. Hanga utaalcharaachaa takkaan isinirraa eeggadha. Hanga utaalcharaachaa takkaan qofaan isinirraa eeggachuu jira. Waan biroo takka isinirraa eeggachuutu hin jiru ilmaan Oromoo. Kanaafuu yamanumaan jira. Wayii firii mana kana naa himee ture bara. Mana kana naa himee ture bakka akka bakka tana mana kana bakka kanaa jiraa jeen naa himee ture. Wayi zakko zakko. Bismillah yaa rabbii tokko muhum turundi qabee lubbuun isaa isin jirti. Zakko zakko alhamdulillah barsiisa tata hundi. Qabi qabi qabi. Nan tas deem. Aboo dhiiga sodaatanii qotas deem. Anuu zakkoo gubbaa dhaaba jiru dhiigni gubbaa dhiiga zakkooti. Dhiiga namarraa buufne. Dhiiga zakkooti dhiigni kun. Dhiiga zakkoo taatee duba maal duba? Zakkoo zakkoo lubbuun isaa jirti. Furmaateen maali? Hin murattee muratte. Hin murattee murattiis. Murattee murte. Murattee murtee nu garsiiftee. Murattee murtee murtaddii hunda murtaddiidha jarri. Jarri zakkoo maal jedhanii beektaa? Du'uu didee miti je. Eegaan du'uu dide ajjeesuun qabaa. Hanga duraanii gartee jara hundaa harkaan irra qaqqabu jira. Kaniin rabbiin gartee har'a du'ataan na oolche. Ganaa zakkoon du'uun jiru niin ajjeesaa. Seelte namni inni ajjeesu kaniif galtee wallee akka titichaan lafa ciisu yoo kaa'u gartee akka loonitti lafa ciisuun saa. Ata furmaateen gaditti erga gartee mucaa takkaa bira ta'a mucaa dhalaa mucaan daa'ima xiqqoo jechuudha. Asuma wanni jechuu barbaade silaa beekisiin amma murattee beekta daa'ima san amma silaa atis waa qabeetu natti hin fakkaanne daa'ima san beeki silaa beekne ganda isiin jirtu ni beeknaa beekta. Asumaan jiratte bar magaaluma tanaan jira magaalaa gadi hin dhiifne akkana gadi hin dhiisu. Wanni gartee wanni Gadi hin dhiiftee akkanatti furmaatee. Zakkoo gartee wanni gartee telefoona keessa dhiisee. Isa kana qofa yoo ajjeese jarri kaan gartee dhokatee jira hundeen isaanii hin beekamtu. Bakki gartee isaan geessanii fi bakka bubbaanii galan gartee hin beekamtu. Akka gartee inni gartee isaan kanaan wal qunnamee fuudhee yeroo isaan fuudhanii yaa'an duubaan jira. Bakka isaan geessan hunda arkeetiin jira bakka isin geessan hunda arkeetiin jira. Inni yoo jirtu. Ee dhugaasiiti. Amma silaa hojjetan. Akka jechaati immoo itti saniin bara deebisuu barbaade. Furmaateen murattee jirti ee murattee jirti. Mucaa tokkootu sheekaa beektaa ilmaan dhiiraa lama qaba maammoo. Ijoollee isaa tana buqqee jiiddee ol qabaan je'uun abbaan qara'a baradhaa jeetuma bira teesseetuma qaraa'iseetuma ilmii tana barsiisa. Tokko lafaa harkatanii rabbumaa yeree fi kaddaamaa isaati. Uma kaddame isaan kana. Inuma kaddamu. Inuma kaddamu. Fadhuma sheekaatii fi kana guutu bas gurbaan isa bira jiru kun. Kana gaafa kaan Guyyaan jimmata guyyuma akka irraa jimmata akka nuti keessa jirru kana laga dhaynee qaama riqannaa jedhaniiti boqonnaa qabata. Inni gabbee micoo fuudhee kuteemi. Akkas saanaan ka namni duudee sii duuba guutee jira. Ulaa ta'e sanaa ammaa tana gurra kanatti dhaabanii dhaggeeffatan waan isin jettan. Ammaa shakkiin qaban. Rakkoon qabu nuti sodaa takka hin qabnu firii. Sodaa takka hin qabdanii asumarratti asumarratti dhufin basan. Ati sodaa qabdaami. Sodaa- Ani amma abbaa fedherraa Boqonnaa gaafatanii wissaa fuudheeti haayaa jaaniiti ka'an. Hoggaa deemuu deemu sheeyni wayii itti dhaame jaratti sadeen isaanitti ijoollee lamaan fi dhalee fi tokkicha isa kaddamu kan bira jiru kanatti. Laga ooruu shankoora aalaa akka dhagaa qaban. Laal jeen isin kun hoggaa laga dheeytan. Haala muranneettanii ooruu seentanii naa fi isin waliin dhabinii jeenii bara. Dhiqadhaatuma huccuu teessan miiccadhaadhaa koottaadhaa jeen. Haaya baabaa haaya baabaa jaaniin. Mucaan haaya isin jenne i'in isin jenne. Kakaa isaan kaddamu kun. Gaduma ji'ee wissaa sheekaa qofa fudhate. Wissaa gartee bishaan itti qican. Sanuma fudhatee laga kutanii bara. Mucaan ijoollee hojjetu manaasoo. Dhiqataniituma miiccatanii boonanii bishaan maddaa laga keessaa isheen sanjaa godhee salaatuun ji'ee bishaan waraabee fi lafa kaayyatee ni haala jedhanii jarri hoggaa lafaa ka'an ooyiruma achi seenee barinni. Shankoora kamtuu keessaa guddaa kamtuu bareedaa aalaa qaba jeetuma laallatee gaa. Nuti ustaas sii muuteenya sii muuteenya sii muuteenya jedhanii ni beekte. Abbaan muratnaa jee maaliif murattanii jedhanii jarri. Oo anaa muratee mi'ee ni muradhee muradhee maal isin naqee jeeni barreesse. Akkasii aalaa nyaate hoodhoo jeen abbaan nun dhiisu nuti nyaannu jaaniin gaa. Aboo anaa muratee muratee isin hin murannee hin muratini. Isin hin murannee muratini hoodhoo didan akkasii nyaate gaba fixee afaan dhiqatee gale. Yaa baaba bar Seefuddiin keenya kan nyaate hin tuqin jetteeni alaa guddaa muratee nyaatee maa murattee naan ni muradhee hin muradhee. Hoodhaa nyaadhaa kan hojii nuti illee dinnee keessatti qaalii kee goonee dhufnee. Hootu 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 jee ni muratte ee maaliif muratte? Baabaa ni muradhee muradhee jeen irra kaan muranne nama duraan qaala ziru. Hooggattaa jeen. Takkaa wayin aliif si qaraayisee jeen ati. Nan qaraase. Dhugatti ati anuma kaddamu jirta malee takkaa wayin aliif jee siin jee hin jenne. Fidi bishaan. Bishaan inni fide kana itti kanne. Bishaan fuudheetuma qaalichi du'aa godheetuma. Afaanii qicatee haa jee jeeni bara. Afaanii qicee boo gurbaadha. Ilmi gartee hanqa amata meeqa ijoollee ta'e taa'ee barsiisuu jiru kan. Osoo guyyaa tokko kitaaba bantee hin qarayin qomatee si naqee isis ni rabbiitiin. Inni narraa qe'ee biradhu jeemu. Baga muratte namni muratu malee hin muratu. Akkasii osoo hin laffee osoo aliif hin ji'in. Egaa muratee ni murate haa. Tuftuma sanuu bara du'aawwan tunuu laaftu siif Garaa taatu bara. murtii hin qabne diidaa Garaa murtii qabne abbaati. Namni du'aa moggaa godhatu du'aayin tuni yoo murattee rabbiin kun naaf taayettee dhugaa sanii rabbii kee dura teessee hin eegganne siif hin taatu bara. Namni jadde hojjete jedhee namni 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 jabaate waan itti jabaate sanuma akka ta'e. Akkasi furmaateen maali? Hin murattee muratte. Hin murattee murattiisi. Murattee murtee murattee murtee nu garsiiftee. Murattee murtee murtaddii hunda murtaddiidha jarri. Jarri murtaddii. Murtaddii isaan oofan kana hunda hin murtaddeessiti. Shakkii irraa hin qabu. Ammoo tasgabbummaa qofa si feesisa. Yaada kalee itti fayyadamte san kasanirra caalu har'a itti dabalattee takka tafiitiin deemanii takka tanamaatiin si deeman jaanii furmaatee tiyya. Isa qabsoo tana Xiiqii keessaas hin galin sirran beeku anuu waa hedduu siin na barsiise siin dandeetti hima. Qabsuma tarkaanfummaa amma fudhachuu jirtu tanaa'u jawaateedhaan wal quba qabeenyaan tarkaanfiin kun fudhatamaa jira namoonni hedduun akkana jaabeeta. Ee achi ani tanamaa irraan dalaginiin jee barreeffan si hime. Dheengadda guyyaa ati guyyaa dura dursoo na gaafatte. Furmaateen fira ni qabdii hii as keessaa jette. Ee ni qabdii siin jeetin ture bara. Duba fira isii san qunnamtee dubbiftee naan jette akka bakka isiin jirtu argamtu. Akkas jechuun ni yaadattaami? Eeyyiin siin jee bara. Ana bilisee sabaa Aayishaadha sihi caalaa warroottan fakkaata akka keenyaa hunda fira isiidhaati kan barbaaddaan siin jee. Waa hundaa xiqqishaatis xiqqoo xiqqoo hin dhufte maammee keenya. Ay duba Battalumatti akkanumatti. Mee qoy an bara amma waa'ee sanii baruun barbaanne taphni beeke ma gwaaniif gartee ma qabsoo jedhan qabsoo roga hedduun gaggeeffamti beektaa. Qabsoo roga hedduu gaggeeffamti. Bifa wal fakkaataadhaan gartee jara kana laamsheessuun gartee tarkaanfii yoo irra fudhatame arra qalbii cabxee jirtii miti daran caccabsinee hagartee goda dhokatee gartee dheefa baafata jechuudha silaa tarkaanfii irra fudhatame. Yaada bareeda fidde. Jarnaallee waraanaa tokko hoggaanii fi lola seenuudhaaf deemu humna guutuu waan qabu meeshaa waraanaatis guutuu qabu bakka takkaa meeshaa gurguddoodhaas fidhateeni lola ittiin seenanii barmaan. Dhuga. Meeshaa xixiqqishoo hambifataniiti abbaa lamaa fi sadii jajjabduudhaas nama dha'uu danda'u keessa kaayee dirree waraanaatti achi qajeelchaa beektaa kallattiidhaan. Meeshaa jarri san qabu ofirraa laaluudhaaf isaan san kana qabatanii dhaqan. Yoo meeshaa gurguddoo qofaan deebisaa kannaniif jarri san kunis duubaayii itti achi naqa meeshaa. Humna nama jajjabaadhaatis warra isaan san madaallee isaanii san irra jabduu kannu duubaa itti achi qicaa deemu. Akkuma kanaan qaba. Humni xiyya dandeettiin xiyya tana jaanii bakka akka dura achi baate namni laaftuu si faama shiggireedhaan nu miidha akkasitti. Isin immoo Saniifuu atis. Taphni keessan namaan galu humnummaan gartee ta namni hin beekne ta sooshaal miidiyaa irratti hin beekne ta jaaramtee jirtu jira tarkaanfii ta fudhachaa jirtu. Tun immoo kana keessaa eenyu qooda qabaa bifa kamiin fudhatamu jirti waraanni addaa ka jaaramee bobboo jiru kunoo kamii namoota hedduun gartee sammuutti gaafii tahaa jira. Kun ammoo gaafa gartee injifannoon guutuun gartee waliigalaa irra gahamteedha. Furmaata Ashuma tana takkanatti ummaa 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 ittiin tana malee. Ummaatee ittiin ummaatee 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 Aashaan teetis fayyasii qabdi. Waan dalageetti hin sheenayin ni isin gaddiin awwaan dalagametti ni gammada. Narraas haa dhuftu tasirraas dhuftetti hin gammada. Maaliif gammadde jee? Achi keessaa waa baratta. Kalee akkas ta'e boru akkaan akkas hin taane akkamittiin jalaa ba'a. Daandiin kalee irra nyaadhame san jawween gosa tokkotti gulama nama ceeñee takkaa jira beektaa. Jawaadee ni beektaa? Ani amma beeki hedduu takka ni yaadda akkamitti asiis gama keessan kanaa nagee keessanii gama garteen furmaatii sanii nagee keessanii garuu ati dhugaan si ilaalu kutannaa fi murannaa abdii takkaan gartee teessee haasoo Abdii gartee takkaan kan ta'a. gootee haasoo. Beekama. Maaltu kanatti abdii sitti horee gartee Rabbiin waan takka abdata. Rabbii Khaaliq. waan qopheessee qopheessee. Rabbii Ee dhugaa bar jira. namni kun dhugaa bar rabbii nama guutuu ni abdata ammoo sababa gaa godhan beeki sababa gaa godhaniiti rabbi irratti ol kaayatanii. Dura maammee keenya dura rabbii abdatteeti waan gartee dalaguu deemtu yeroo imaama qabattee waan sanirraa jette amma kar tokkoon imaama tokkorra qabataa jirti irra jirti. Taanis itti aanti inshaallah. Waluma faan. Dheengaddaan ijaaree kiyya kaalichaa ture bara. Yaa Rabbi qaceelloon si bira itti naa qaceelchii mitiraa jeen. Rabbi biraa yaa Rabbi qaceelloon si bira itti naa qaceelchii mitira. Dheengaddaan ijaaree mana koo jarjaree hin fiiguu si bira. Doktor Fimmaa ta'e jarjartee si biraa isin fiiguu jarjartee si biraa hin fiigini. Qaceelloon Rabbi biraa laal. Saaruqni kee eenyurratti? Akka waliin beeknu. Akkuma waliin beeknutti. Namni xiyya dha'uu hin beekne ifittuu dhawaa jee Abdullaa Muuminaa. Rabbi rahmataa godhuuf. Wanni jaarsi mooyyeedha namtichi kakkan. Ugaa mooyyee qalaw qalaw godhee. Maddii tanaan faca'e. Jimaan maddii kanaa wal qinni kute. Namni rasaasa dha'uu hin beekne ifittuu dhawaa waggaa yoo soddomman keedha. Duraa ganna qabtee. Toomaan soddomman irraa gayyaati. Akkasiiti warra xiyya dha'uu hin beekne wajjin akkasiiti furmaate atuu irra jirta ani si duubaan jira rabbi nu gubbaa jira jechiin nu jala jirti duraa fi duuba cinaa bitaa keenyatti ka rabbii qabna insha Allah warroottan akka keenyaa warra nu jaalatanis rabbiin nurra isinaa jaalatu. Namoota gartee ati dhiiraa miti maal maal teessee haasoftaa odoo ati tarkaanfii takka fudhatin furmaateen fudhattee isinii kun uummatuma akka uummata shoobdoo yoo. Oduu duree malee waan takka hin beeku furmaate ittiin deebiin warra Ati maqmaaqsuma nu taa'e maqmaaqsuma. Galatoomaan jaan baganaan jettan ni quuqaman ni onnatan. Rakkootii keessantu itti mul'atu inni akkas ja'aniif aaranii akkas ja'an maammee keenya. Jawaadee ka dur beekanii ka ammaa kanan beekanii jaarsi bilaash caa taa'ee caan diimeessu waa qopheessu malee. Saniifuu waa hundaa'u inshaallah itti dhufnu garra wanti hundi yeroo qabdi. Haateenii bareeddi jennaan karaa Karaa kana dhufaa jirti. Ni gartaa jee. Jaanii isin waan feetan naan jaan obboleeyyan keessanii ani ilma keessanii taanis obboleeyyitii jaa. Kanaafuu kabajamtootaa fi hordoftoota ilmaan Oromoo guyyaan guyyaa jummataatii rabbiin isin haa milkeessu. Warra na abaartaniifis rabbi isin haa qaceelchuu isin. Warra na eebbiftaniif ammoo rabbiin anarra isin haa eebbisu narra isin haa jaalatu isiniin jaa. Ilaal bara kaadha jechi bareedaan afaaniin namaa waa kannan jecha bareedaa namaan jaan sadaqaadha rabbiin sadaqaa isaa isinitti haa buufatu rahmata isaa isinii haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.